caammaa sar rigachaa olee ufee qaxxalee sirraa hirmaata abbaati gaafa guyyaa wayi. Kanatti mana jaarteetti galchiteerra kanatti isaa horteerra kanatti gaayila kana akka jigu hin barbaanne isa immoo barbaadeera maadhe gaayila hagaa kan gaayila malee kan lafaa keessaa baasi waa'ee lafaa waa'ee mana waa'ee maalii keessaa baasi gaayilli hojii geeyyuu humaa miti kanaafiyyuu gaayilicha kisaadha isheenis dubartiidha maxxanneedha bakka achi maaltu taaree rakkoo ajaa'ibaatu mamachu wal xaxaa si jalaataa jechuudha dhaqaa gala boossaa jechuudha. Kanaafu dubbi ho'aa mashiitti hiikuu wayyaa jedheen kanan isa himadhe jechuudha. Ndaamnaan ture himachuun qabdu turte kasasuun qabdu turte takka laaluu qabda turte. Takka yeroo kamiin laala. Yeroo mana koo keessatti niitii wayii dubartii wayii uftee galtuun ilaala. Yeroo sana kanan dubbadhu. Yeroo kamii kanan dubbadhu. Ilaaluu qabda obsuu qabda. Ishii amma kana olmo maalan obsash har'a hamma kana wal oofne gara ji'a 5 hin darbachu ji'a 5 hamma kana wal oofne wallollee maal jennee dhufaa hin deema gidduutti araaramame hin wallolame maal ta'e ani amma jira himachuun ko sirrii miti doggoradha nama tokko takka jedhe malee maaliif sardamtee maa himattee maa kasaste takka obsitu takka laaltu maalin irraa laala inde maani ralaalash sanuunni waan jedhaaru laala waanani qabu yusuma harka jira inni waan jedhu laala waanan dadhabee fide dafqa ko xuruufadhee fide hankee miti yeroo naan jedhu guyyaa saafaa maal keessa qabde yeroo naan jedhu kana ol maal na godhash kana ol akkam akkana godhuufidha kan namoonni tokko dhiisi obsi abbaa ijoollee keeti abbaa ijoollee ko yootee bakka akka barbaade narra deemuu qaba tokko moomaa itti seetan keessuma baate dhiirri rakkoo qabu yoo ijoollee qabaateyyuu dubartiidha malee yoo ijoollee qabaatte kan rakkoo qabdu keer maal gaa kun hundi maaltu gadi qabe dubartii maaltu gadi qabe bakka dubartoota mataanii dubartoota gadi qabu dubartoota mataanii balleessitu dubartii magodhu as keessatti maaloo dhagaa kan dubartiin gadi qabamtuuf kan dubartii irra sanu bara dubartoonni dhiira bulchan keessa dubartoota dabar kan mana jaaru dubartii kan waan dumaa godhu dubartii achi immoo dubartiin immoo gadi qabama yeroo baay'ee jechuudha na ajaa'iba baranaan amma shi'anii akkam gochuun qaba dhiisee maal gochuun qabaan isa esoo hinimati seera bira osoo ngeessin akkamitti jireenyi koo sirrata akkamitti nagaa argadha akkamitti nuyi ijoollee koo faana tasgabbiidhaan jiran moo akkasumatti hacuucamaa kabalamaa doorsisamaa asiin naqxu achiin naqxu mana kana keessaa hin baatu asii deemtee achii deemtee jennaani akkasumatti bakka isumatti waamamaani asuma hidhame kanachuun koo isumatti waamama garuu hidhameen ta'a jechuudha. Isumatti waamama hidhameen ta'a inni waan fedhen godha dubarbaadeen deema akka barbaade hin jiraata namni isa gaafatu hin jiru jechuudha yoo fedhe dhoskaadhaan jiraata dubartii faana yoo fedhe hin fuudha jechuudha akka barbaadetti jiraata anaan garuu maal jettu sini mana kana keessa baatee mana jijjiirteennaan achi deemteennaan as deemtee sanu mana kasaste mana mariisiste nama faana mari'atte mana himatte achi yoo kan inni barbaadu maal bichaadha gaayila jiguu malee qabeenyaan isa biraas hin qabu maan qabu bakka qabeenyuma walitti hin qabu humtuu jiru kaa'umaa mana murtiin galfannu garuu gaayila sinjiga gaayilin jiga qabeenyumoon hin jiru sumoniin hin jiru dumbulloon hin jiru akkas barbaade keer inshallah maachuudhaan jedhine maachuudha ana erga jibbe ana erga hin barbaanne waanan isa biraa qabu maa jaallate maaliif jaallate silaa hin beeka waan hundumaayyuu hin beeka samiti namnuun beeka samiti arragaayyuu qaba samiti dookumantiiyyuu qaba samiti sakam baankiiyyuu qaba ani inni garuu maaliifi kana jaallate sa'ani biraa qabu jaallate anaan hin barbaadu ankan saabiti inni haa jedhuga silaayyuu birriin jechuun qabeenyi tokko namatti kennite nama harka yoo bubbulte kan saatti fakkaatedhan
Fakkeenyaaf namarraa waa liqeeffattee yoo sirka tutturte waan sun hankeesitti fakkaate nama deebisoo kan nama gashu simarara. Qallaali simararu birrii nama dafanii waan nama yoo ofirraa galchan malee hankeesitti fakkaata hankeetti dabalamna amma hanma kee ta'e namiidhama si jechisisa. Innama kana yaaddee du'aa jechuudha. Yoo amma manni kun gurgurame manni kana addaan hirmaanna bakka. Ilma hirmaanna kaasilayyuu maal godhu? Akkasidha ka seerrisa. Surumayyuu sumaan hojjedheeyyuu narraa hirmaatee ameen jedhee hin furatu maal keessaa qabda? Ani konan gubadhe bar. Irbis maam gubadhee amma kiiloo 45 ta'ee jira jechuudha. Kiiloo 45 ta'ee jira. Juruun se'ina jireenya se'ina. Kanaafi aqaagala gubachuudha biyya namaatti gubattee nan jiraadha jettee yeroo ati iddoo tokkorra geessu moo dhufee jireenyi fuudhee dacheetti yeroo si makuu baay'ee tokko si guba jechuudha baay'ee si guba. Na amma shamarran keenya dhugaa dubbachuudhaaf ana irra baradha. Ijoollee gaa'ela keessatti mimmiidhaman keessattuu ijoollee biyya Arabaati galanii gaa'ela keessatti mimmiidhan kanarra babbaradha. Ilaalaati baradhaan sini waan baradhaan qabdu baradha. Waan kamillee baradhaan sinin jedha. Ela andurayyuu sinitti mira keessattuu jechuudha keessattuu of danda'a ta'uu qabdu. Keessuma keessa of danda'a ta'uu qabdu. Hamma of danda'an taanetti sin baddanii haftu sinirra deemamu kosii taatanii haramtanii gattu hin gatamtu. Kosii taatanii haramtanii gattu jechuudha. Yeroo dhiirri akkasii sinirratti ta'u yeroo akkanatti mana dhaabdanii ijoollee godhatanii kaatanii waan hundumaa godhatanii kaatanii bakka kallattii garaagaraatiin waan ta'e dhufee jireenya keessan keessa sesseenu ijoollee baay'ee argaartu maqaa isaanii yoo waamuu baadhellee waan isaan mummudatu isaanirraa waan baay'ee barachuu qabdu jechuudha. Isin mataa keessanii nama of dhaabaa ta'uu qabdu jechuudha. Gaafa guyyaa akkasiif isin barbaade. Harka namaa keessa hin galiina qaxxettanii dhuftanii hin galiina sinin jedha. Abbaan ebeluu sin jaallatee sin dhiisee sinii du'ee harkuma namaa keessa qaxxalaxxettanii hin galiina bakka. Harka namaa keessatti immoo gaafa duutan qofa saaxinni keessa namni sinaa kaa'u bakka. Haga gaafa sanaatti garuu harka namaa keessatti human galiina du'aa badaa malee jechuudha. Harkuma namaatti hin galiina ndaawu mana ijaarratan tun gashiina. Mana fi keessan ijaarratanitti ittiin gashiina. Mucaan tokko akkasnaan jettan mana qaba garuu ittiin gashuu sanan kireengi ittiin gashiin bineensa dabar bineensa kuna guyyaa akkasiitiif maal keessaa qabdaa sana dhufa. Maal keessaa qabdaa qofayyuu miti immoo achi immoo keessaa qabaatte immoo qixxeef sirraa hirmaata. Saddafqaat buustee dhiiga tuftee tumamtee reebamtee biyya namaatti beeloftee qorraan maaliidhaanii hirriba dhabdee ati dadhabdee fiddee qaxxadheen immoo caammaa sarra rigachaa oolee ufee qaxxadhee sirraa hirmaata abbaate gaafa guyyaa wayi. Kanatti mana jaarteetti galchiteerra kanatti isaa horteerra kanatti isaa tajaajilturra dhuma keerratti maal gidee afaan sitti xaragata jechuudha. Namni koo waa nama godheyyuu waan tokko karaa namatti agarsiiseewu thank you jedhama bara. Nama yoo gaafatte karaan kun eessa nama geessa akkas jedhee akka karaan isa bara akkasii eessa nama deemsisa. Akkas godhe akkas galatoom laal shumaan sitti dubbateef galatoomii jedhama. Ati garuu hamma kana ufaana jiraattee hamma kana tajaajiltee ijoollee hortee fi mana jaarteetti galchitee gaafa guyyaa wayii rakkoon uumamte haga ammaa na faana turte na gargaarteetta haga ammaatti faayidaa sirraa argadhe malee nammiine kana booda garuu thank you bakka adda galuu qabna adda hin jiraan. Maal taatu wanta akkasii barame garuu bakka ati amma lafa kanarra dirraashin kee baduutti dhabama taatutti jiruun kee baduutti namummaan kee baduutti si qabnaan jarrechuudha dachee kana jala si dabarsu jechuudha. Silleen qusatan isa gaafa guyyaa gaggaarii ati isaan gargaarte ati isaan faana taate isaan tajaajilte illee hin laalan bakka dhabama si godhu lafa kanarra akkati baddu huma akkasii milkoofne silaatti dabalanii si kennanii waan qaban sirra kaaniif isaan kan jireenya jiraachuu maaliif ati ijoollee horteettaaf ijoollee illee guddistaa amma yoo waan barbaade ta'e illee miidhamuu kee hin barbaadan garuu waan akkasii hin jiru hankeessi dhabsiisu hankeessirraa nyaatu. Na anamma jechuudha sulultaa mannaqaa jechuudha didee deemte kaleessa argitanitu
naa mallatteessinaan didee deeme. Andurumayyuu sulultaa dhaqeen iddoo isaatti yookaan sulultaadha yookaan immoo iddoon hojii hojjetu hojii hojjechaa jira. Hojii dhaabnee hojjechaa jira. Yookaan iddoo hojii inni hojjetutti yookaan immoo sulultaatti dhaqee naa mallatteessii jedhan. Naa mallatteessiidhaan. Yoo didee didee bakka dideedhaanii akka seerri afaan deemee naa mallatteessisiisu godhaa jechuudha. Malee argitanitti waan inni jedhee sokkee argitanitti jechuudha. Yookaan immoo maa himat yookaan waan biraalee akka lakkii waan kanatti yaaddee taa'ee sirriitti yaadii osoo jedheeti wanti kun waan gara fuuldura wayii araaramuu wayii qabaa jechuudha. Otootti yaaddee taati yaadii sirriitti yaadi kun dhuma dubbiitti gaala jigsuu jechuudha. Dhuma dubbiitti illee hin jenne badafanaadhumaanii fiigee deemee jechuudha. Moo ani gaayila kana akka jigu hin barbaanne isa moo barbaadeera maadhee gaayila hagaa kan gaayilaa malee kan lafaa keessaa baasii waa'ee lafaa waa'ee manaa waa'ee maalii keessaa baasii gaayillee hojii geeyyuu humaa miti. Kanaafiyyuu gaayilichayyuu hin barbaadu laal. Gaayilichumayyuu hin barbaadu gara fuulduraattuu hin barbaadu humaa araaramaa hin barbaadu humaayyuu hin barbaadu jechuudha. Kanaaf amma akkas naan jedhee jira. Kanaaf anamma wanti na baasu gizeedhaanii seerri dafee akka waan ani isa biraa qabu naa kennu. Namoonni tokko tokkorri obsi dhiisii takka laalettani tikseen jedhani Oromoon nama maaksu tikseeni dhiyootti dhiistee fagootti barbaacha deemteedha. Sinin galemte ammanaa horii naannoo haffacaatu akkuma haffacaatu dhiiseetu dagatee erga ishiin baddeeddoo fagaatte barbaacha deema erga ishiin miila fageeffatte. Ani immoo amma dhiisee dhiirri gadi baanaa silayyuu iddoon lixuun beekamiini kan jala deemullee beektu dubartii ammaan beektanii unkaan alatti gadi bahee miti manuma keessa iyyuu dhuftee baafachuu barbaaddi kun amala dubartiiti. Takkaammoo iddoo achi geessetti taanaan booda rakkisaadha. Isheenis dubartiidha maxxanneedha. Bakka achi maaltu taaree rakkoo ajaa'ibaatu uumama jechuudha. Wal xaxaas jalaa ta'a jechuudha. Dhaqaa gala boossaa jechuudha. Kanaafuu dubbii ho'aa mashiitti hiikuu wayyaa jedheen kanan isa himadhe jechuudha. Ndaamnaan tureyyuu natti fakkaata himannaa kana. Ndaam himannaa kanayyuu nan ture natti fakkaata. Kanaafuu amma akka yaada kootti isa himachuun koo dogoggora miti. Sirriidhuma jedhee yaadaa jira.